Gaaffiin Oromoo dorgommii siyaasaa karaa nagaa keessaan deebi'am reeffaa qeerroo Oromoo Oromiyaa keessatti boolla guutetu Itoophiyaa bilisoomsee riiformiin siyaasaa Itoophiyaatiif abbaan qeerroo Oromootiin jechoonni jedhan jechoota Jawaar Mohammad waltajjiilee siyaasaa Itoophiyaa waggootaaf dhuunfatanidha. Tokkummaa Itoophiyaan haa jiraattu eda'amuu yookaan maddamar badhaadhina yookaan biltsiginnaam juntaam waraabessa guyyaa sigibgib juntaam onag shanii ergamtuu wayyaanee farreen jijjiiramaa ol aantummaa seeraa jechoonni jedhan waggoota sadan darbaniif afaan looreetii nageenyaa addunyaa Abiyyi Ahmad keessaa dhabamanii hin beekaniin. Jawaar Mohammad wal'aansi dhibee Itoophiyaa dimokiraatessuudha yoo jedhuun Abiyyi Ahmad Ali ammoo dawaan dhibee Itoophiyaa tokkummaa Itoophiyaa yookaan sirna nugusootaati jedhama. Itoophiyaa federeeshinii irraa ijaaramte dimokiraatessuun tooftaa Jawaar Mohammad yommuu ta'u Itoophiyaa tokkummoota dimokiraatessuun ammoo tooftaa Abiyyi Ahmad. Itoophiyaa sabummaan ijaaruun dhibee Itoophiyaa guddaadhaan humnoonni federaalistii gufuu riiformii Itoophiyaatiin daandiin Itoophiyaa eda'amuu qofaan galmi Itoophiyaa badhaadhinnaam Itoophiyaa sabummaa irraa bilisoomte ijaarree badhaanaan dhaadannoo pirezidaantii paartii biltsiginnaam kan jijjiirama gufachiiseeti. Riiqichi aangoo Abiyyi Ahmad qeerroo Oromoo fi Jawaar Mohammad kan jedhu ammoo jecha mil'oo tebbanaatiim. Akka jirtu kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiin kun kan daawwataa jirtan qophii mil'oo tebbanaatiim. Qophii mil'oo tebbanaa keenya har'aatiin qabsoo Itoophiyaa dimokiraatessuun federeeshinii dhugaa yookaan federaalizimii dhugaa Itoophiyaa keessatti bu'uureessuun walqixxummaa bilisummaa fi dimokiraasii sabootaa mirkaneessuu Jawaar Mohammad taasisaa turee fi sirna nugusoota Itoophiyaa tokkoomteem deebisanii dhaabuu Abiyyi Ahmad taasisaa ture ilaalaam. Raaga Jawaar Mohammad Itoophiyaa keessatti raageen har'a qabataamaan mul'ates gingilchine mil'annaam. Ansiraay sabaatiin gama ogummaa kaameraatiin mil'oo isin biraan ga'uuf Abdii Jamaal qophaa'ee jira. Mil'oo wajjin turtii gaarii. Baatiin waxabajjii kan artistii Haacaaluu Hundeessaa nyaatteen tan Jawaar Mohammad hiitee tan dhiiga qeerroo Oromoo dhangalaafteen baatiin dukkana du'a uummata Oromootti buufteen baatiin reeffi qeerroo Oromoo du'a Haacaaluu Hundeessaatiin daandiilee Oromiyaa irra afameen gaafa uummanni Oromoo gadda lama gaddeem baatiin ibiddi siyaasaa Itoophiyaatti qabateen baatii abdiin mootummaa ce'umsaa dukkanaa'ee baaburri ce'umsaa qilee seenee baatii Oromoon akka malee keessatti madaa'ee baatiin waxabajjii naanna'ee dhufeem. Baatii kana keessam namni siyaasaa furtuun siyaasaa baranee abbaan riiformii siyaas dinagdee Itoophiyaa kan jedhame Jawaar Siraaj Mohammad yoo hidhamu mallattoo warraaqsa gaachanaa uummata Oromoo abbaan wallee warraaqsaa qabsaa'aan falmaan mirga namoomaa jetteen addunyaan kan ragaa baateef artistii Haacaaluu Hundeessaa baatii waxabajjii kana keessa wareegameem. Waggoota sadan darban Itoophiyaa keessatti baatiin waxabajjii taateewwan gurguddaan du'a suukaneessaa keessummeessitee jirti. Bara kana keessa hoo maaltu uumamaan yaaddoo Itoophiyaanotaati. Kaayyoon qophii mil'oo tibbanaa har'aa waa'ee ji'a waxabajjii osoo hin taane qabsoo Itoophiyaa dimokiraatessuu
walqixxummaa bilisummaa sabootaa mirkaneessuun Jawaar Mohaammed taayisaa tureefiin qabsoo Itoophiyaa tokkummeessuun sirna nugusoota gateetti uummataa irratti deebisuu Abiyyi Ahmad waggoota 3 darban taasisaa ture. Mil'annaam Jawaar siyaasa Itoophiyaa keessatti eessaa jalqabee gurra jabaa horateen jijjiirama siyaasa dinagdee Itoophiyaa keessatti maal raageen booda hoo maaltu uumame kan jedhus kaafne ilaallaa. Jawaar Mohaammed waggoota darban siyaasa Itoophiyaa addatti ammoo qabsoo Oromoo keessatti akka aduu ifee mul'ata. Tooftaa qabsoo inni baaseen wayyaanee taankii fi baankiin birrii fi shiraan of ijaaree kuffise. Jawaar Itoophiyaa dukkana keessa turteen fuudhee gara ifaatti baasuun abdii guddaa itti horeem. Jawaar barnoota isaa jalqabaa akka xumureen gara Washington imaluun The International Center Non-Violent Conflict dhaabbata jedhu keessatti mindeeffamuun dargaggoota Oromoo ijaaruun hojjechuu jalqabee jedhaan duddubbeen isaa yoo himu. Sochii Jawaar Mohaammed Washington DC'tti taasiseen hooggantoota gimboo sabanii kanneen akka Dr. Biraanuu Naggaa fa'a hawwate. Isa wajjin hojjechuu fi mari'achuunis hawwii isaanii ture. Hooggantoonni fi aktivistoonni Amaaraa Jawaar Mohaammed wajjin sababa lamaaf mari'achuu fedhu. Kan jalqabaan dargaggeessa hubataa yaada bayeessaa dubbataa waan ta'eef itti dhiyaatuun bareeda kan jedhu ture. Akka yaada Dr. Biraanuu Naggaa fa'aattiin Oromoo gaarii jechuun isaaniin Oromoo Amaariffa akka gaariitti dubbatu kan dursa Oromummaa fi laanneen Itoophiyummaa irratti kan gaafii hin kaafne rakkoolee bu'uuraa Oromoo kaasuun kan hin falmine jechuu isaaniiti. Akeekni lammaffaan siyaasaa diyaaspooraa Oromoo keessatti Jawaar yeroo barataa waggaa lammaffaa yuunivarsiitiin Stanford turetti barruu hanga ammaa ittiin beekamu kan rakkoolee bu'uuraa ABO keessa jiru himuu fi tooftaa qabsoo biraa akka barbaadan eeruu barreessuu isaatiin ture. Jawaar barruu kanaan qabsaa'onni Oromoof qabsoo'ina jedhan hundi bosona Oromiyaa keessaa fi daandiilee Oromiyaa irratti akka qabsaa'uu qaban akeekkachiise. Warreen Oromummaa jibbanii fi Itoophiyummaa leellisan kanneen akka Dr. Biraanuu Naggaa fa'a asitti sobamuun namni kun Oromoo hin jaalatu itti fayyadamne jechuun yaadanii akka turantu dubbatama. Humnoonni kunniin ABO'n farra Itoophiyaati jechuun waggoota farrajanii kan turan yoo ta'u barruu Jawaar barreesseen waan ABO jibbu itti fakkaate. Garuu Jawaar Mohaammed ABO keessaa dhalatee ABO keessatti guddachuu isaa dagachuu isaaniiti. Rakkoolee adda bilisummaa Oromoo keessa yeroo san turan akka furamuu fi tooftaan qabsoo biraa akka barbaadamu yaada dhiyeessuu isaa akka waan mormaa adda bilisummaa Oromoo ta'etti fudhachuu isaaniittoo isaan gowwoomse. Garuu Jawaar barruu saniin tooftaa qabsoo Oromoo dafee bilisoomsuun kan dhaloota gurmeessu kan mooraa qabsoo Oromoo itichuu fi kan gaafilee bu'uuraa Oromoo yeroo gabaabatti deebisuu danda'u tooftaan akka barbaadamu hayyootaaf dhaame. Barruu sun barbaachisummaa Jawaar Mohaammed siyaasaa Oromoof Itoophiyaa keessatti qabu ol kaase. Barruulee fi yaada garaagaraa siyaasaa Itoophiyaa irratti kennuun nama siyaasaa cimaa ta'uu isaas mirkaneesse. Warraaqsa Musliimotaa Itoophiyaatti ka'e hordofuunis sochii cimaa taasise. Bara 2013 akka lakkoofsa faranjootaatti Aljaziiraa sagantaa Istiriim jedhu irratti Oromummaa koo dursa jechuun warra mooraa tokkummaa Itoophiyaa leellisuutti ibidda siyaasaa qabe. Mooraa qabsoo Oromootiif boqonnaa haaraa saaqe. Jawaar Siraaj Mohaammed kan har'a mana hidhaa sirna biltsiginnaa keessatti argamu. Jawaar itti fufuun hayyoota Oromoo waliin diyaaspooraa Oromoo ijaaruun OMN dhaabe qilleensa Oromiyaa olaantummaa Habashaa irraa ni bilisoomsina jedhe. Osoo oolee hin bulin qilleensa Oromiyaa bilisoomse dhaloota dammaqse. Sochiin Oromoo tokkummeessoo itti fufe. Ibiddi qabsoon qawwee maleessaa dhalootaan wayyaanee itti qabate. Sirni taankii fi birriin of ijaare raafame. Wayyaaneen
gara nuti barbaannutti malee akkam Oromoo irratti hin jiinem bakka wayyaaneen jiidetti hadaa osoo hin taane odaa Oromoo dhaabnaam jedhee qajeelfama tarsiimoo hammayyaatiin masakame kenneem. Wayyaaneen gara Oromoon barbaadutti kuftus bakka isiin kuftetti kan dhaabbate odaa muka damee guddaa bu'aa nama hundaa osoo hin taane qilxutu dhaabbateem. Odaa fakkaatte bakka san bu'oo eseeteem. Qilxuun dhaabbattes Oromoo nyaattee fixxeem. Jijjiiramas karaa irraa maqsiteem. Qilxuu buqqisee odaa Oromoo dhaabuuf kallattiin filannoo irratti hirmaatuuf sochii kan jalqabe Jawaar Mohaammed Oromiyaa xinnoo yookaan Minisoota hanga Waashingtan DC, Atlaantaa hanga Koloraadoon, Ingilizii hamma Jarman, Awadaayii hamma Baalee Roobee, Naqamtee hamma Amboo, Hararii hammam Asallaa deemuun sochii taasiseem. Kun ammoo naasuu guddaa mootummaa jijjiirama harkaa qaba jedhee dhaadatutti buuseem. Jawaar siyaasa Itoophiyaa keessatti Lammaa Magarsaa yoo raajeffatu Abiyyi Ahmad Alii ammoo Itoophiyaa balleessa jechuun mormaatii tureem. Yeroo riiformiin siyaasaa Itoophiyaa keessatti dhufeem Abiyyi Ahmad Itoophiyaa ceesisuu hin danda'u, ce'umsa hoogganuuf nama qoramee miti, muuxannoo ce'umsa ceesisuu hin qabu, biyya gara dimokiraasii ceesisuu hin danda'u. Geggeessummaa Abiyyi Ahmad jalatti biyyi bittinnaa'uu dandeessiin. Kanaaf dirqamni Itoophiyaa ceesisuu Lammaa Magarsaatti kennamuu qabaan warwaata Jawaar Siraaj Mohaammed tureem. Gameessi siyaasaa Jawaar Mohaammed sababa gurguddoo lamaaf Abiyyi Itoophiyaa ceesisuu akka hin dandeenye himaam. Abiyyi Ahmad siyaasaa biyyattii irratti muuxannoo gahaa qabaachuu dhabuun ce'umsa hoogganuuf nama hin qormaatamin ta'uufiin gahee isa irraa barbaadamu nama taphachuu hin dandeenye ta'uu isaa yoo ta'u, kan lammataa ammoo biyya akka Itoophiyaa siyaasaan laaqamte keessatti ce'umsa siyaasaa hoogganuuf Abiyyi qophaa'aa ta'uu dhabuun ce'umsa hoogganuuf hubannoo qabuu fi tarsiimoon inni dhooseen balaaf biyya kaadhimuu isaati jechuun sababban kaa'eem. Abiyyi muuxannoo dhabuu fi fedhii dhuunfaa isaa ce'umsa irratti fe'uuf karoorsuun isaa ammoo yaaddoo biraa gufachuu ce'umsaati jechuun sababoota Abiyyi ce'umsa hoogganuu hin dandeenyeef kaa'eem Jawaar Mohaammed jechuudha. Kana irraa ka'uun Jawaar waggoota lamaan ce'umsaatiif Lammaa Magarsaa muummee ministeeraa, Gadduu Andargaachoo itti aanaa muummee ministeeraa, itti gaafatamaa waajjira muummee ministeeraa Abiyyi Ahmad akka ta'uuf yaada dhiyeesse. Yaadicha dhiyaateen miseensonni dhaadiyoo muraasnii fi namoonni humna waraanaa keessa jiran muraasni itti walii galanis namoonni bakka furtuu irra jiran diduun Lammaa Magarsaa kaadhimummaa muummee ministeeraaf dura bu'ummaa dhaadiyoo Abiyyiif gada lakkise. Jijjiiramni dhiigaa fi lafee Oromootiin dhufes daandii irraa maquu jalqabe. Itoophiyaan tooftaa fi tarsiimoo Jawaar Mohaammadin dukkana keessaa gara ifaattiin, colaguu keessaa gara lalisuutti baates gara dukkanaatti deebi'uuf gara qileetti gugachuuf daandii dhoofachuutti kaate. Sababni kanaaf dhiyaate ammoo Lammaa Magarsaa miseensa paarlaamaatii miti kan jedhu ture. Akkasiin osoo Jawaar Abiyyi ce'umsaaf balaadha jedhee himu aangoo ce'umsaa hoogganuu Abiyyi Ahmaditti kenname. Gaafiin asitti ka'u tokko jira. Yeroo sanitti maaliif OPDO yookaan adda dimokiraasaa warraaqsa ummatoota Itoophiyaa keessaa namni filame kan jedhudha. Deebii kanaaf ammoo waggoota lamaan itti aananiif riiformiin siyaasaa dhaabicha Itoophiyaa bulchaa jiru irratti akka taasifamu irratti walii galameeti. Karaa kanaan OPDO keessaa yookaan ammoo yaadi keessatti riiformiin siyaasaa akka taasifamu godhame. Erga muummeen ministeeraa ebla bara 2018 aangoo qabateen booda Jawaar Mohaammed sodaa isaa ukkaamsuun ce'umsa mulkeessuuf jecha Abiyyi Ahmad deeggaraati ture. Qeerroo Oromootiinis teessoo jalatti qabaa jedheen gorsaates ture. Yeroo gareen jijjiiramaa gara Ameerikaa imaletti marii Jawaarii fi Abiyyi Ahmad fa'a jidduutti taa'ameen wantoota gurguddoo sadi jijjiiramicha mulkeessuu danda'an irratti mari'atamee waliis galame. Kan jalqabaa humnoota hidhatan hiikkachiisuun deebisanii ijaaruun, kan lammataa aabuut ofitti dhiyeessuun siyaasaa keessatti hirmaachisuu fi kan sadaffaa ammoo
adeemsa jijjiiramni itti imalu irratti mari'atanii akka turan gameessi siyaasaa Jawaar barruulee osoo hin hidhamin dura barreesseen ibsaatii ture. Jawaar Mohammad gara biyyaatti galuuf yeroo murteessuun akka hin galleef maanguddoonni 5 gara Ameerikaatti garee Abiy Ahmad Aliitiin ergamaniitis turan. Sababni guddaan isaan akka Jawaar gara biyyaa hin galleef barbaadan dhimma nageenyaati kan jedhuufi garuu warra aangoo harkaa qabuuf Jawaar yaaddoo akka ta'e waan beekaniif akka inni hin galleef jaarsummaa itti erganiitii turan. Garuu milkaa'uu hin dandeenye. Jawaariinis amansiisanii Ameerikaatti Oromiyaa irraa hambisuu hin dandeenye. Jawaar Mohammad gara biyyaatti wayita deebi'uun shora gurguddaa sadii taphachuuf jijjiiramicha tumsuuf karoorse. Kan jalqabaa shora gorsaa, kan lammataa qeeqaan dhiibbaa uumuu fi kan sadaffaa waqtii jijjiiramaatti rakkoolee dhalatan miira tasgabbeen furuudha. Akkuma gara biyyaatti galeen galma barkumeetti haasaa taasiseen booda shora sadiin armaan olii kana taphataati ture. Riiformii tarkaanfataa jiruu fi jijjiirama haaraa biyyattii keessatti fiduuf aangoota mootummaa federaalaa waliin yeroo garagaraatti marii taasisaa kan ture Jawaar muuxannoo ce'umsaa fi qorannaalee garagaraa mootummaaf dhiyeessuun jijjiiramichi akka milkaa'u gahee isaas taphataati ture. Hanqina mootummaa ce'umsaa keessatti mul'atu akka sirraa'uuf karaa marsaa hawaasummaa fi miidiyaalee idileetiinis qeeqaa ture. Qaamotaan hidhatanii bosona jiranii fi mootummaa walitti araarsuu keessatti shora isaa taphatus ejjennoo mootummaan qabate akka kaayyoon sun hin milkoofne godhe. Ejjennoon mootummaan Abiyyiin ce'umsa balaa malee ceesisuu osoo hin taane hamma aangoo isaa cimsachuu fi qaamota gufuu aangoo isaa ta'an barbadeessuutti ture. Kanaan wal qabate waraanni bilisummaa Oromoo kan bosona Oromiyaa lixaa fi kibbaa mandheeffate gaafiin uummata Oromoo bulchiinsa Abiy Ahmad jalaan deebi'uu hin danda'u jechuun bosonatti hafee hidhannoo filate. Jijjiiramni mataan isaa daddaaquu fi gufachuu yoo eegalu dulli hooggantoota jijjiiramichaa fi humnoota federaalistii mooraa mootummaa ce'umsaa keessaa qulqulleessuus jalqabame. Lammaa Magarsaa Waaqoo, Dr. Warqinaa Gabayyoo Nagahoo, Gadduu Andargaachoo, Xayyibaa Hasan, Dr. Milkeessaa Miidhagaa fi kanneen biroo wal duraa duubaan haxaa'amuun abdiin bulchiinsa Abiy Ahmad irra jirus bishaan bu'e. Kun kan daawwataa jirtan qophii mil'oo tibbanaatiin kan mul'ataa jirru ammoo qabsoo Itoophiyaa Dimookiraatessuun walqixxummaa sabootaa mirkaneessuu Jawaar Mohammad taasisaa turee fi jijjiirama dhufe gufachiisuuf Itoophiyaa tokkummeessuu akkasumas ammootu sirna nugusootaa deebisuu Abiy Ahmad hojjetaa jiru ilaalla. Ammas nu faana bu'aa. Kun mil'oo tibbanaatiin. Jijjiiramichi adda dimokiraasaa warraaqsa ummatoota Itoophiyaa ofitti hammata jedhamee eegamus diigamee paartiin biltsiginnaa dhalate. Uumamuun biltsiginnaa daandii riiformii irratti gufuuwwan biraa dabale. Dhaloonni biltsiginnaa saffisuun garaagarummaan jiru akka bal'atu godhe. Ijaaramuun biltsiginnaa ABOT wajjin garaagarummaa jirus bal'ise. Kun ammoo araaraa fi nageenya ce'umsaaf barbaachisuuf faallaa ta'e. Jawaaris dhalachuu biltsiginnaa hordofee balaan guddaan akka duumessaa'ee fi walwaraansi akka uumamuu danda'u dubbataatii ture. Mootummaan kun fedhii dhuunfaa fi ilaalcha eda'amuu tarkaanfachiisuu dhiisee ce'umsa kana karaa nagaatiin akka hoogganu gorsaa fi qeeqaas ture. Dhalachuun biltsiginnaa federaalizimii sabootaa gara sirna nugusootaatti yoo jijjiiru nageenya Itoophiyaa keessatti fiduuf wal dhiibbaa Oromoo fi Amaaraa jidduu jiru hir'isuun barbaachisaa ta'us Abiy Ahmad ilaalcha nugusootaa tarkaanfachiisuun isaa Oromoo mufachiise. Muummee ministeeraatiin hundeeffamuun Rippaabilikaan Gaardiin humni addaa Oromiyaa ilaalcha falaasama eda'amuu qofaan leenjifamuun mallattoo aangoo jabeeffachuu abbaa falaasama eda'amuu ta'e. Haalli kun hundi raagni Jawaar dhugaa ta'aa dhufuu mirkaneesse. Waggoota kurnan darban qabsoon bilisummaa sabootaa mirkaneessuu fi Itoophiyaa Dimookiraatessuu keessatti hoogganummaa Jawaar Mohammadiif qeerroo Oromoon
adda dureedhaam. Hadgamoo milkiin duubatti deebi'us imalli walqixxummaa bilisummaa abbaa biyyummaa dimokiraasii fiduu dhiigaa fi reeffa qeerroo Oromoo boolla guuteetiin Itoophiyaa keessatti milkaa'e. Jawaar Mohaammed jijjiirama siyaasaa Itoophiyaa keessatti dhufe yoo ibsu reeffa qeerroo Oromoo Oromiyaa keessatti boolla guuteetu Itoophiyaa bilisoomse jedhama. Reeffi qeerroo boolla guutee olaantummaa wayyaanee gateettii sabootaa sablammootaa fi ummatoota Itoophiyaa irraa buusus cunqursaan nugusoota Abisiiniyaa maqaa Itoophiyaa tokkummeessuu jedhuun deebi'ee erga lubbuu qeerroo harcaasuu jalqabee waggoonni 3 darbeetii jira. Namni sirna bulchiinsa dimokiraasii fi sirna federaalizimiitti amanu Jawaar Mohaammed waldhaansi dhibee Itoophiyaa dimokiraatessuudha yoo jedhu namni sirna qeenxee fi waraanaatti amanu Abiy Ahmed Ali ammoo dawaan dhibee Itoophiyaa tokkummaa Itoophiyaati jedha. Tokkummaan Itoophiyaa madaa sabootaa kulkulchiisaan Itoophiyaa tokkomtee jalatti nageenyi sabootaa hin jiru. Itoophiyaa tokkummeessuu caalaa Itoophiyaa dimokiraatessuun rakkoo Itoophiyaa furaan tarsiimoo Jawaar Mohaammed waggoota kurnan darban hordofaa ture qofa osoo hin taane kan ummanni Oromoo saboonni sablammoonni fi ummattoonni Itoophiyaa jala hiriiranidha. Ilaalchi gita sabaan federaalizimiin aadaa wal qoqqooduu Itoophiyaa keessatti bal'isaa. Itoophiyaa ilaalcha sabummaa irraa ijaaramteen Itoophiyaa badhaate arguun rakkisaadha. Itoophiyaa badhaate arguuf sabummaan dhiqamuu qaba. Sabummaan dhiqamuuf Oromiyaan dhiqamuu qabdi. Saboonni eda'amuun Itoophiyaa uumuu qabaniin eenyummaan sabummaa dura eenyummaa Itoophiyaatti dursaam ilaalcha Abiy Ahmed waggoota 3 darbaniif Itoophiyaa ittiin raasee qofa osoo hin taane Itoophiyaa dhiibee qilee kufaatii irraan gaheedhaam. Tooftaan Jawaar Mohaammed Minisoota mandheeffatuun waggoota 4 keessatti sirna waggaa 27 Itoophiyaa cunqurse yoo kaasu tooftaan Abiy Ahmed fudhatee aangootti baheen Itoophiyaa dhiibee boolla kufaatiin biyya facaatiin biyya lammiilee ishii awwaalaa ooltu kan humna alaatiin birbaddummaan ishee cabaa ooltu godhe. Itoophiyaa sabummaan ijaaruun dhibee Itoophiyaa guddaadhaan humnoonni federaalatii gufuu riiformii Itoophiyaatiin dandiin Itoophiyaa eda'amuu qofaam galmi Itoophiyaa badhaadhinnam Itoophiyaa sabummaa irraa bilisoomte ijaarraa dhaadannoo pirezidaantii paartii Biltsiginnaatiin adeemsi mootummaa jijjiiramaa ittiin deemaa jiruun riiformii siyaasaaf dinagdee Itoophiyaa ni gufachiisa. Ce'umsi kun gufannaan Itoophiyaan ni diigamtiin. Ce'umsi kun gufannaan wal waraansi ni jalqabaam. Ce'umsi bara 1974 hooggansa Oromoo nyaatee fixeem kan bara 1991 dhaabota Oromoo caccabseem kan bara 2018 gufannaan ammoo biyyaa fi ummata caccabsa jechuun kan raage Jawaar Mohaammed har'a raagni isaa dhugaa ta'uun birmaddummaan biyyaa sarbameen lammiileen Itoophiyaa humna alaatiin ajjeefamaatii jiru. 74 hooggansa dhabne hooggansa kasaarre 92 jaarmaa kasaarre har'a biyyaaf saba kasaarre maaliif ce'umsi kun gufannaan Itoophiyaan hin diigamti. Ce'umsi kun gufannaan wal waraansa Oromoo keessattuu banamuu danda'a. Ce'umsi kun gufannaan kasaaraa guddaa seenne jechuudha. Ilaalcha eda'amuutiin kan aangootti bahe Abiy Ahmed ce'umsa gufachiisee waraana waliinii Itoophiyaa keessatti jalqabsiisee jira. Uummannis wal nyaataatii jira. Kun beelaan waxalamaa kun humna alaatiin waddamaatii jira. Hariiroon dippiloomaasii dhukuttaa'ee qoqqobbiin fiizaa fi dinagdee Itoophiyaa irra kaa'ameetii jira. Biyyi kufaatiif raafamaa jirtiin adeemsi Abiy Ahmed akkanaan itti fufnaan dursa kan diina bulchiinsa Abiy ta'uu miidiyaalee addunyaaf mootummoota lixaati jechuun kan xiinxalle Jawaar har'a diinni guddaan bulchiinsa Biltsiginnaa miidiyaalee alaa fi biyyoota lixaa ta'eetii jira. Biyyoonni lixaa kanneen akka USA, UK, Jarman, France, Poland, Ireland fi dhaabbileen addunyaa kanneen akka USAID, Gamtaan Awurooppaa, United Nations, NATO, World Bank, International Monetary Fund fi kanneen birootiin miidiyaaleen addunyaa teenya har'aa BBC hamma Al Jazeera, Foreign Policy hamma Daily News CNN hamma Reuters Washington Post hanga Ajaansa France Press DVX hamma Today News Africa Abiy Ahmed geggeessaa uummata isaa waraanaan haleeluun kan ilaalcha siyaasaatiif lammii isaa
humna alaatiin fixuun kan birmadummaa biyyaa sarbisiiseen furmaata siyaasaa Itoophiyaa hayyoota hidheem paartiilee mormituu hidhee filannoo adda kan geggeessuun hooggansa abbaa irreeti jechuun qeequ. Dhaabbileen warra dhihaa International Monetary Fund yookaan dhaabbanni mallaqaa addunyaa fi World Bank yookaan baankiin addunyaa deeggarsa mallaqaa bulchiinsa biltsiginnaaf hin kennu yommuu jedhuun gamtaa Awurooppaa, United Nation, NATO fi manni maree nageenya dhaabbata mootummoota gamtoomanii ammoo dhiittaa mirga namoomaa fi yakka waraanaa raawwatee jira jechuun mootummaa Abiy Ahmad komataati jiru. USN, UK, France, German, Poland yaamicha dhukaasa dhaabuufi hidhamtoota siyaasaa hiikuu Abiy Ahmadiif taasisaati jiru. Akkuma Jawaar Mohammad raageen Abiy Ahmad ce'umsa gufachiiseen poolitikanyoota nyaateen dargaggoota fixeen Haacaaluuf daadhii galaan liqimseen zinnanyaaw የኢትዮጵያ ፖለቲከኛ kan abashaan jetteen gameessa siyaasaa Jawaar Mohammad dabalateen namoonni siyaasaa mooraa qabsoo Oromoo sochoosan hidhuun Itoophiyaa raasee hargufaa jira. Shororkeessummaan himatamuun naboonsa jechuun kan beekamu kaayyoo itti amane irratti cichuun wareegama barbaachisu kan baasuun Jawaar qabsoo mirga Itoophiyaa fi Itoophiyaa dimokiraatessuuf godhuun hin dhaamne. Abiy Ameerikaa deemee bakka Jawaar jirutti Jawaariin faarsee gala waltajjiitti kan affeereen Lammaa Magarsaa Jawaar goota Oromooti jedhee kan dhaadesseen har'a hidhamuun mana hidhaa keessatti dararamaati jira. Jawaar amala quuqama mirga uummataa aadaa dimokiraasii ilaalcha siyaasaa Itoophiyaa dimokiraatessuu fi bilisummaa sabootaatti amanuu qaba. Ilaalcha siyaasaa Itoophiyaa dimokiraatessuu qabaachuu isaa qofaaf kan hidhame Jawaar Mohammad mana hidhaa bulchiinsa Abiy Ahmad keessa taa'een rakkoon siyaasaa Itoophiyaa ce'umsa hoogganuu dadhabuudhaan kun ammoo marii biyyaalessaa hunda hirmaachiseen furama jechuun rakkoo fi furmaata rakkoo siyaasaa Itoophiyaas kaa'eeti ture. Ta'us bulchiinsi biltsiginnaa yaamicha kana awwaachuu diduun deemsa dhukaasa finiinsuu itti fufe. Itoophiyaanis fiigicha kufaatii itti fuftee jirti. Hidhamtoonni siyaasaa Oromoos mana murtii irraa abdii kutachuun beellamni dheeraan nuuf haa qabamu jechuun itti fufaniiti jiru. Filannoon Oromiyaa fi Oromoo dhiqee balleessuuf duumessaa'een rakkoo fi dhoksaa rakkoo hunda baatee tirataa jira. Hojmanni qaamolee haqaa dagatamuun mootummaa tajaajiluu qofa ta'aniiti jiru. Sudaan Itoophiyaa weeraruu yoo jabeessitu waraanni Eertiraa distii fi cilfaa meeshaalee mana keessaa saamuu fi dubartoota Itoophiyaa gudeeduu itti fufeetii jira. Gama biraan gabaasaan Itoophiyaa Peace Observer qabatee baheen waggoota 3 darban qofa Itoophiyaa keessatti sababa walitti bu'iinsaatiin kan ajjeefamanii fi kan galmaa'an Tigraayin alam 8,000 ol yoo ta'u hiriirri mormii siyaasaa 1,550 ol adeemsifamee jira. Haleellaan qulqulloota irratti xiyyeeffate 680 ol taasifamee jira. Mootummaan ajjechaa qulqulloota irratti raawwate dhaabsisuu dadhabe jechuun hiriironni 600 ol adeemsifamanii jiru jedhee ifoomse. Mootummaan Itoophiyaa kan Itoophiyaa tokkummeessu malee rakkoo Itoophiyaa furuu hin danda'u jedhee amanu Abiy Ahmad ajjechaawwan Itoophiyaa keessatti bulchiinsa isaa jalatti raawwataman yoo xinneessu biyyi duuti keessa hin jirre hin jirtu hunduu du'a jidduu taa'ee du'a Itoophiyaa raajeffataa barana qofa Ameerikaa keessatti lammiileen koronaa fi karaa birootiin du'an waggoota 5 darban keessa Itoophiyaa keessatti hin duune jedhe. ሞት የሌለበት ሀገር የለም። በሞት መሃል ተቀምጠው ነው የኢትዮጵያን ሞት የሚያዳንቁት እንጂ አሜሪካ ዘንድሮ የሞተው ሰው ብቻ በኮሮናም በሌላም መንገድ የሞተው ባለፉት 5 ዓመታት ኢትዮጵያ ውስጥ አልሞተም። ማሊኩን ሆገናን ዱአ ወራናን ዱፍቴፊ ዱአ ኮሮናን ዱፍቴ ወል መዳልችሱም kan dhumaati lammii isaatiif hin gaddineem dhimma siyaasaa isaa malee kan biraa kan hin argineem hoogganaan siyaasaan ani tarkaanfachiisu hanga koronaan lammiilee Ameerikaa fixeem lammiilee Itoophiyaa hin finne jedhee amanutu Itoophiyaa biyya uummataa biliyoona 110 qabdu bulchaati jira. Gabaasni kun ajjechaa Tigraay keessatti raawwatame akka hin ammanne kan dubbatamu yoo ta'u dhaabbileen siyaasa Tigraay sadin ibsa ja'alamaan dura baasaniin namni 52 ol Tigraay keessatti ajjeefamuu ibsaniiti jiru. Kun dhugaa taanaan Itoophiyaa waggoota 3 badhaafamaa Noobeelii nageenyaatiin hoogganamte kanatti yoo xinnaate lammiilee 60 tu'aan dhabdee jedhamee tilmaamama.
lammiileen Tigraayitti dhuman 52,000 fi kanneen naannolee birootti dhuman 8,000 walumaa galatti 60,000 oltu Itoophiyaa irraa bulchiinsa Abiyyi Ahmad jalatti dhume. Looreetii nageenya addunyaa jalatti abbaa warraa hanga qotee bulaatti barataa hanga barsiisaatti ajajaa waraanaa hanga ajajamaa waraanaatti pirezidaantii hamma injiinaraatti aartistii hamma saayintistiitti du'a dhandhamaniitii jiru. Cunqursaan akka dhaabbatuuf Jawaar Mohaammed, Obbo Baqqalaa Garbaaf Hamzaa Booranaa lagannaa nyaataa guyyoota 40 adeemsisaniitis turan. Fuulli coolagee qaamni huqqatee mormi qal'ate kun kan namatti agarsiisu kaayyoo manaa bahaniif irratti cichoo isaaniiti. Jawaar Siraaj Mohaammed, Baqqalaa Garbaa, Hamzaa Booranaaf kanneen biroo duulli lagannaa nyaataa adeemsan tarkaanfii raajeffamaa namoonni siyaasaa Itoophiyaa irraa baratuu qabanidha jedhameet dubbatama. Kaayyoo itti amanan irratti aarsaa hammas kafaluun cichoomina qabsaa'ota daandii dhugaa mul'isan yaadota yeroo san kennamaa turanidha. Itoophiyaan biyya ergamuun aangoo itti argatanii fi biyya aangoo irra turuuf lammii ofii ajjeesan keessatti kabajaa fi qabeenya aangoo fi olaantummaa biyya ergamuun argatan keessatti biyya siyaasaan dhugaa fi qajeelaan dhoowwaa ta'e keessatti Jawaar Mohaammed, Baqqalee Garbaa, Hamzaa Booranaaf kanneen biroo ergamtummaa fi aangoo balaaleffachuun kaayyoo itti amananiif guyyoota 40 nyaata malee dabarsuun isaanii hiikaan kennu bal'aa ta'uu isaa mamii hin qabu. Siyaasaa fi qabsoon aarsaa kaayyoo itti amananiif baasanii malee kan aangoof qabeenya of tuulummaaf kabaja ittiin argatan akka hin taane Jawaar Siraaj Mohaammed siyaasa Itoophiyaa keessatti mirkaneesse. Duulli lagannaa nyaataa Jawaar fa'aa adeemsan siyaasa Itoophiyaa keessatti kan jalqabaa fi Afrikaa keessatti guyyoota hedduu kan lakkoofse ta'ee galmaa'eetii jira. Ammas marsaa lammaffaa dhibamuu gameessa siyaasaa Jawaar Mohammediin hidhamtoonni siyaasaa mana hidhaa Qaallittii zoonii 8ffaa lagannaa nyaataa marsaa lammaffaa jalqabanii jiru. Hidhamuun Jawaar Mohammedii fi ajjeefamuun Haacaaluu Hundeessaa abbaa irree xiixaa ta'uu Abiyyi Ahmad ifatti baase. Ibiddi du'a Haacaaluu Hundeessaatiin Itoophiyaatti qabate hanga ammaatti hin dhaamne. Ibidda akka ibidda saafaa laboobu malee kan haada nageenyaaf dippiloomaasii ciru malee kan walitti bu'iinsa sabummaa baay'isu malee kan Itoophiyaa irraa dhaamu hin argine. Dhugaa qulqullootaattu ibidda ta'ee Itoophiyaa gubaa jira. Yaada namoonni kallattii garaagaraatiin kennanidha. Qeerroon gaachana sirna federaalizimii biyya kanaatiin, qeerroon gaachana bilisummaaf dimookiraasii biyya kanaatiin, qeerroon gaachana wabii nageenya biyya kanaatii jedha Jawaar Mohaammed aarsaa dargaggoon Oromoo Itoophiyaa keessatti kafale yookaasu. Uummanni Oromoo biyya diigamoo afaan teetti deebisee ijaaruus kan deebisee diige garee olaantummaa nugusoota Abisiiniyaa gateettii saboota cunqurfamaa irratti fe'uu barbaadu kan Abiyyi Ahmad Aliitiin durfamuudha. Waggoota 3 darban keessaa Itoophiyaa biyya garaagarummaa siyaasaa keessatti hammaataa dhufeen lammiileen Itoophiyaa nagaan bahanii galuun yaaddoo itti ta'een golga olaantummaa seeraa jedhuun gareen jijjiirama haaromsa gufachiisee Itoophiyaa boochisaa jira. Itoophiyaan kufoof guyyaa lakkaawatti raagnii fi xiinxalli Jawaar Mohaammed hundiin qabatamaan dhufeetii jira. Walumaa galatti Itoophiyaa federeeshinii irraa ijaaramte dimookiraatessuun tooftaa Jawaar Siraaj Mohaammed yommuu ta'u Itoophiyaa tokkummoota kan sirna nugusootaa leellistuun aangoo nam tokkeetiin bulchuun tooftaa Abiyyi Ahmad ture. Xumurree ankan isin ture Siraa Sabaaf gama ogummaa kaameraa fi piroodaakshina bareedaan mil'ooti banaa kan isin biraan gahaa ture Abdii Jamaaliin. Qophiileen Oromiyaa Miidiyaa Neetwork itti fufuu gama kiyyaan hamma torbaanitti torbaan gaarii.